الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، أحبابي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota keenyaa bakka jirtanitti tika rahmaan keessanuu jiraadha jechaa, haala amma deemaa jiru kanarratti ergaa gabaabduu takka isinii himuun barbaada. Ergaan kiyya ergaa hadiisaa fi qur'aanaa wal qabsiisee isinitti himu malee waan haarawaa miti. Kun caatiin haraama jedha, kun immoo halaal jedha, kun Harargetti haraama jedha, halaala jedha, Arsiif Baaletti haraam jedha. Hundi waan kana haasawaa jiruu nama shabaabni qeerroo fi qarreen itti hidhatu, nama du'aata, nama culamaa'ii, nama dhageettii qabu, nama biyya jala deemtudha. أول مرة رب سبحانه وتعالى قرآن كيستي وانجلو: وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم. يا ور رب رقوبستن، يا ور ربي تامنتن، يا ور تكتم ربي كنت أمنتن، رب تولجدا، ولا تنازعوا، ولن مقتنا ولن دبنا، أفان أفان انتهينا، fuula keessa jecha waliin deebisina، فتفشلوا، ni diigamtan, ni baddan, bakka isin itti buutan wallaalan yaa Rabbi. Kana qofa: وتذهب ريحكم، يعني قوتكم. Rabbiin dandeettii quwwaa isinirraa fudhata, humna isinirraa fudhata, jabina isinirraa fudhata. Afaan afaan yoo isin taatan galman geettan, ni cabtan, bakka isinitti cabtan illee wallaalan. Namni yoo cabe, yoo dhukkubsate ni badadama. Badadamuuf garuu bakki inni itti dhukkubsate sun argamuu qaba. Bakki inni itti hokkolu sun argamuu qaba. Bakka isin itti cabtan, bakka isin itti meelattan illee hin argitan jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Obboleewwan kiyya, du'aata kiyya, ulamaa'ii keenya, afaan tokko ta'a. Kalimaan keessan tokko ta'uu qaba. Haraam yoo ta'e haraam, halaal yoo ta'e halaal, maslahaa yoo ta'e maslahaa. شوف، بالله عليكم، hawaasan dhamaasina, ofii dhamaatanii hawaasan dhamaasina. بالله عليكم، rabbii keessan sodaadha. Ni cabxan, bakka isin itti buutan illee argitan jaa Rabbi سبحانه وتعالى. والتاريخ خير شاهد. Kanarratti ragaan guddaan seenaadha. Seenaa gaafa lola gazwaa Uhudii fi gazwaa Badrii fudha. Gaafa lola Badrii sahaabonni humni isaanii xiqqaadha. Lakkoofsi isaanii xiqqaadha. Laakiin injifatanii injifannoon galan. Maaliif? كلمتهم واحد، إمامهم واحد. Kalimaan isaanii tokko waan ta'eef, lolchiisan isaanii tokko waan ta'eef mirgaan galanii jechuudha. Gaafa lola Uhud fudhatuu dandeessan, humni isaaniillee dabalee jira. Miseensi isaaniillee dabalee jira. Laakiin ni caban, hin madaahan, hin ajjeefaman, ni booji'aman. شوف، maal amirii amiiraa waan diiganiif, kalimaan isaanii waan wal faallesseefi وتفشلوا وتذهب ريحكم rabbiin keenya jedhu kana. Ni cabanii ni miidhamanii jechuudha. Obboleewwan kiyya, afaan afaan hin ta'ina. Qaawattu nu seena. Bakka itti qaawnu nu seenillee dhabna isiniin jechuun barbaada. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.